أفضل أروم أنا دكتور إنسان boleh kan orang Esther kalau tadi sebagai negara dokter boleh kan wang buatan rata tadi kalau tu rumah di tadi sebagai negara dokter dan juga tapi itu boleh dan bisa lagi kata dan juga tapi itu rat boleh dokter kesat orang kesat tapi boleh wang darat boleh nanti Wahum darat wagala tunan di. Karena wari wan dia mengubati tiga rumus kalau jamu kalau jangan seribu. Wari wan dia pun gak kita garu gak kita mur murnes ini gak kalau jamu. Anggap suami, bukan yang sama. Ketika budak ini tuai, anak dulu ayu kayaknya, ini sitian, karena lima romo, lima satu kubah biasanya, budak era kan, kayak gerakan, kayak dua lawan, nukon tinggal pakai seperti semua akan muncul. Kalau mana semua banyak alat Nagaya mirgasa ayadane mormu akaran tau biya kayaknya kesat moja bajola badar rarat ni cille amani wa mura adat ani ini sawa wa mura adat ani ini biya kayaknya wa mura ini ubi dupadari awan warani ubi nadari wan magabsani ubi nadari wan magabsani sendiri di Ethiopia kita tahu apa? Sendiri orangnya kita tahu apa? Kakek sari dia. Kan gak tahu apa? Nunane kada agam baru. Nunane kada agam kajian. Nujubannya kada ahang kita baru. Ak manubannya. Hala kenyaran kawan itu nakal dubatu mirga biasani kabajan baru. Ani timbo. Harap nui dan antuma di rumah tu sampai hijrah ni kan kita ada jirah kan boleh ni orang kita mau berapa mau hijrah mulai dia kalau orang dia makai jadi kesulitan warna bagus kalanya kalanya nanti dia reservasi. Euro Eropa tuh, orang Eropa buat jamaah akibat Eropa kan, boleh kita tuh. Ini bisa. Ini lalu, buat jumpa Eropa orang ini Eropa bu, akhirnya bahasa buku berapa? Ijari warinya itu lo bisa baik ya. Ya mana, ya aja. Isana lagi, kalau lagi, akan dibeli, go baju, akan terjadi. Akibat kalau mau garam dulu ditadi, murah di kanan, murah di orang yang muka menaikkan kita, ya semua orang kita sangat enak. Bagi Eropa semudi namanya bersih tadi ini. Dina nambar itu, dini bersih dini. Amal dina itu kan. Amal yang bukan, amal sebenarnya terkatanya bukan, amal sebenarnya ada tinggi nabi. Amal sebenarnya hobi kalau jadi korma baru, hobi pada tadi korma buza bau mana? Ubi tu pada yang mana kamu? Kenapa? Apa ada nabi? Ini satu ada nabi. Biu jauh tem, biu jauh ada dua kamu. Kamu tidak mana kamu ini? Karena apa? Kesari ini. Lima romo, lima sana ada. Lima dua. Gara-gara mampir juga. Itu nanti, orang lagi, saya kan kayaknya gajah kayaknya, wali mari aneh berapa
itu. Oromia kenyara ko sontai. Ethiopia gafa abinadat. Dia ogawal aman. Ogawal ingaru aman tuwe wal tibabatan. Awe wal ayam sontai. Dia gan dia to ya matari ala kese tiwa tai. Ha dawal dawal. Dengan aja. Warasiat itu aku. Ayah kata, dulu kalau kaya kalau kamu orang sini, betul kan harus jipin, ambil nama. Orang mana mili yang nak kaya orang yang tidak ada. Laki orang ini warasiat itu. Gasan, mana ini? Naga kita kan deh. Orang balik tiga berdate nengen. Eko nampak kawan kena nengen. Belanja kita boleh sana kau boleh beli. Ini boleh jalan. Boleh mereka segala yang sepuluh sungai. Orang segala yang situ boleh. Anak mandi kita jual tu. Orang siapa ni? Nama siapa? Aku ni. Jatuh dia jawab. Aga mama, aga anak kira, aga ogala, aga haji, aga kamu lagi jalan tu deh, jualan tu. Kamu jalan tu juga, kamu jalan tu juga. Yo dalam ini kamu tu. Ekam dia kan itu berbalik ni. Jadi berkata orang ini cara dalam tu je. Karena bersiap tu kalau tu dah. Lalu dia berkata tu ikan kuah ini. Masa dulu hari ini. Pokok jangan terdengar kes. Wadah lagi nadan ne, wajib nadan ne, wajahnya waktu itu kontrak tu. Orang dia apa waktu ni, abdi kuda ije berada ne. Kita puasa kes. Awal orang cari abdi cari. Kumna orang cari tu kumman cari. Arab orang cari samun cari. Bakat sila kita biar dibuat kita hidup dapat kita sahabat kita dapat kita. Wajib sah tanmu. Jika dia tak kena tu, orang itu kau suar apa? Kalau orang kena kau tu, berarti kau suar apa? Akan ada macam ni. Biar dia tu ada. Mereka boleh cakap ni. Hijrah ini. Hijrah macam ni. Dia sangat resiasa kau baca tu. Kita boleh jangan kau ni. Umat Arab kata tu, bukan lagi tahu apa, abdul bersumpah berikan kita keruburan yang berai. Apa tahu? Ada yang sejauh sasun. Dan ini jauh dalam kaya dalam kaya itu. Erawan makamaju. Aku wal mereka wal gefaca. Dia pun ada igunuan tu fef. Wal kabani wal utubani wal indemurra. Tokko ciricharo galun ada wante. Cehumsi ilman kuma shanitti wareyne kum dida misadi itti madeessine finne sun gaagaa marra jira jechuudha. Kanaafin isinit deebi'e. Qaariin nama keenya wareegamni nama keenya lafa akka hin banneef bilisummaan qaanqeen bilisummaan xiqqoo mul'ate tun akka hin dhaabneef kabajaan xiqqoon sabni keenya horate tun gara tuffiitti akka hin jijjiiramneef jijjiirama waan jirtuuf. Kanaaf qabsootti deebi'uun barbaachisaa ta'ee mul'atee jira jechuudha. Wal'aansootti deebi'uun mul'atee jira jechuudha. Kana hoggaa jennu qabsoo kanatti hoggaa deebinu keessattuu filannoo itti aanuun wal qabatee filannoon baay'ee barbaachisaadha. Filannoon akeekalee ittiin qabsoomne keessaa isa tokko. Duula ammaa kan eegalleef duula marsaa lammataa kana kan eegalleef kaayyoo haaree gabbaafanneetii miti. Akeeka haaree barbaanneetii miti. Waanuma abboonni keenya waggaa 50 dura lafa kaayan ittiin galmaan ga'uufi. Maali wanni abboonni keenya dura kaayan? Warri Afran Qalloo, Sochiin Baalee, warri Maccaatuu Lama, Oromoonni Lixaa, ka dukkanatti ija babaasanii sirna naftanyaa diiganii keessaa ol ba'an wanni qabsaaniif wanta akkittiidha jechuudha. Mirga abbaa biyyummaa saba guddaa kanaa kabachiisudha.
mirga abbaa biyyummaa saba kanaa kabachiisu. Mirga abbaa biyyummaa bilisummaa waliin dhuftu ummata kanaa ka waggaa 150 irraa saamame qe'ee isaa irratti abbaa qe'ee osoo hin ta'in akka galtuutti ilaalame lafa isaa irratti akka balafaa osoo hin ta'in ciisanyaa ta'e afaan isaa sakaalamee eenyummaan isaa tuffatame san tuffatamnee hin jiraannu saamamnee hin jiraannu yookiin bilisa baana yookiin dhabamnee daaraa taana jahanitti yoo dandeenye hiddaan buqqifna dadhabnu ilmaan itti guddifna itti nu guddisanii jechuudha. Nulleen dhaloonni qubee dhaloonni kiyya amaanaa nyaannee hin banne shuumoo garaa guuttannee nafne waadaa abboota keenya abdii abboonni nurraa qaban san fudhannee lafatti hin balchiifne tokkummaadhaan falmanne bahaadhihaa sochoone biyya keenya waraabessa abbaa taraatirraa bilisa baasuu dandeenyee jirra jechuudha. Adamaaru sirbanii beeytanii mi qeerrensaa fi waraabessa dubbiin waraabessa hoggaa ofirraa buufte ka foon si nyaatu qeerrensa dhufaa jee ka lafee si caccabsee dhiiga kee dhuutu san hambisuudhaaf kan qabsaa jiru. Mirga abbaa biyyummaa keenya ka xiqqoo nutti mul'atan guutitti dhuunfachuudhaaf gaafii mirga abbaa biyyummaa abboota keenya kaasan waan sadii of keessaa qaba. Waan sadii of keessaa qaba. Ka duraa ofiin of bulchuudha. Qeefiit irratti lafaaf samii rabbiin uumee nuu kenne irratti ka ormarraan fudhatin abboota keenya irraa dhaalle irratti takkaa'u ormi bakka biraatti ergamee nu bulchu kolonii kallattii direct kolonializimiidhaan yookiin immoo akka dhiyoo kanaatitti jallaa nu keessaa filanii ittiin nu cabsuu hin hayyamnu. Kanaaf qajeelaa keenyaan nama nuuf ta'uun kaadha abbaan eebbisaniin kan gadaan qaramee ol baheen buluu qabnaa ofiin of bulchuu qabnaadha gaafiin tokkoffaan. Gaafiin lammaffaa qabeenya lafa jalaa ka lafa gubbaatii fi qilleensa keessaa ka rabbiin nuuf kenne beekumsaaf dandeettii qabnu wal simsiifanne osoo qabnu haga burraa baane misoomuudhaaf nama keenya hiyyummaa keessa baasuudhaaf baqarraa hambisuudhaaf misoomuu qabna finna kan jedhan jechuu gadaa keessatti kan lammataa sani. Kan sadaffaa nageenya qe'ee keenya irratti ummata keenya jidduutti addaan nu babaasanii akka walitti nu nahin nu wal nyaachaa isaan akka nu nyaanne gochuudhaaf nageenyi nu jidduutti barbaachisa. Kan lammaffaa nuuf ollaan keenya ka rabbiin wal biratti nu uume ka daangaa wal keessa nu uume akka wal nyaannuuf akka wal lolluuf osoo hin ta'in akka wal hin nagadannuuf akka wal keessa yaanuuf akka wal fuunuuf akka walitti firoomnuuf waan ta'eef nageenyi ummata keenya keessaa waabii akka argatu yoo kan barbaadamu taate ollaa keenya wajjin nagaa qabaachuu qabna. Kan sadaffaa kana jechuudha. Waa sadiif qabsoon waggaa 50 gaafiin Oromoo haareetti dhufu hin jiru. Gaafiin abboonni keenya kan Taaddasaa Birruufaan ka Elemoo Filtuufaan lafa kaayan san kan waa qofaan itti qabsaaniif san kan baaroonfaan artikuleet godhan san hojiitti hiiku malee gaafiin Oromoo haareetti dhalatu tokkichillee hin jiru jechuudha. Gaafii kana akkamitti filannoo itti aanu kana keessaa fi san boodatti akkamitti hojiitti hiiknadha. Duulli filannoo amma godhaa jirru eenyu filamee masaraa haaseenu miti. Eenyu filamee haaseenu eenyu masaraa haa bahu miti. Gaafiin Oromoo sadeen sun akeeyni qabsoo bilisummaa Oromoo sadeen sun akeeyni gaafii abbaa biyyummaa Oromoo sadeen sun qabatamaan hojiitti hiikamuu qabanidha. Akkamitti hiina? Ummanni keenya eega sirni gadaa jalaa cabe booda eega sirna cunqursaa jalatti kufee booda takkaa nama filateen buleen beeku. Takkaa ormatu qawweedhaan gadi bulchaa ture. Takkaa jallaa isaatitu ambaan ergamaa ummata isaa gaagaamaa ture jechuudha. Kana ofirraa hambisuuf kan qabsoofu filannoo as deemu keessatti wanni goonu maali? Filannoo as deemu keessatti aanarra hamma federaalaatti namni keenya nama naa ta'a jedhu
nama naa ta'a jehu nam beeka nama kana hirbuu hin nyaatu akka sabaatitti qaramee guddate gantummaa hin qabu garaa isaatiif hin bulu biyyaaf bula biyyan gurguratu ka je'e laalate wal bira qabate san qofa osoo hin ta'in paartilee siyaasaa hooggansa siyaasaa keessa mul'ata naan malu qaba dandeettii waan naa himu kana hojiitti hiikuu qaba kaleessa nan beeka nan abdadha jehu filachuu danda'uudha qabaa jechuudha. Ofiin of bulchuu keessaa ka duraa nama naa ta'a jahan filachuu. Nama ummanni ol dhiibee baase gaafa hin taane immoo gadi buusuu danda'u. Nama akkasiisan qofatu paartii akkasiisan qofatu gurmuu akkasiisan qofatu yoo beeloftan beelli keessan itti dhaga'ama. Yoo dheebottan dheebuun isaa itti dhaga'ama. Nama san qofatu Finfinneettis yoo ergitan bakka biraatti yoo ergitan taphakaa isinii ta'a. Maaliif? Isin ol baase isinirraa galata qaba. Gubbaa godin kaayamne. Isin ol baase akka gabbuuftan beekaa jechuudha. Kan lammataa hanga har'atti akka leencoo lataa jedhutti seera mootummaa malee seerri ummataa biyya san jiraachee hin beeku. Seera mootummoonni dhufaa dabraan ummata ittiin saamuuf baafatan malee seerri ummanni tumate hin jiru eega gagadaati. Namoota nuuf ta'an bakka bu'aa erga filannee booda namoonni filannu sun seerota jiran laalanii madaalanii ummata kanaaf mala bardhibbee kanaaf ni ta'a misoomaaf ni fayyada jedhanii yoo kan yaadan taate itti hambisu itti dabalu keessa hir'isuun deeman jechuudha. Ummanni nu filanne bakka bu'oonni nu filanne heera nuuf ta'u nuutumanit heera keenya saniin nama keenyan akka nuu ta'utti bullaa jechuudha. Laaftutti hin fudhatina. Yeroo duraatiif hiree arganne kanatti fayyadamne gaafii abboonni keenya obboleeyyan keenya haawwan keenya itti wareegamaa turan kan qeerroon keenya hanga kaleessatti hanga irratti ittiin dhumataa jiran kana hojiitti hiikuu keessaa tokko mirga ofiin bulchuu ummata keenya qabsoodhaan asiin geenye tana filannoodhaan bakkaan gahuu danda'uudha qabna. Wanni waa'ee filannoo haasofnuuf tokko isa kana. Kan lammataa misooma. Biyya san keessatti imaammanni diinagdee biyya san jiru ka'arra ijoolleen teenya lafa kaa'uu yaalaa jirtulleen itti fakkaate imaammata extractive policy imaammata saamichaa malee imaammata misoomatii miti. Warri arrallee mootummaa gorsaa jiru ka wayyaane wajjin dhaabate takka chaayinatti takka hinditti ka irraa fi wayyaanitti nu gurgurachaa ture. Amma booda ummanni keenya hiyyummaa Itoophiyaa keessa jiru keessa deemeetiin arge. Namni keenya irrallee qursii har'a nyaatee boru nyaaddu ati jetteen kaleessa nyaadhe nama siin jedhu jechuudha. Har'aatu. Lafti jiidhuun teenya, lafti misoomaan teenya osoo jirtu har'a jijjiiramni kun eega dhufee booda ilmaan Oromoo kumaatamaan rabbii isin sodaadhaa Yamanitti deemaa jiran. Yamanitti. Har'allee qurxummiin har'as afaan Oromoo haasayaa jirti jechuudha. Osoo qabeenya qabnu. Diinagdee Oromiyaa keessa jiru keessa harka nama keenyaa ka jiru parsantii 10 hin ta'u. Daldaltoota business community Itoophiyaa jiran keessa parsantii 10 hin ta'u kan harka nama keenyaa jiru. Finfinnee bareedduu fooqii ol tuulamte san keessa kan Oromoon harkaan qabu fooqii 10 hin ta'u. Maaliif kun hin taane? Oromoon masaraa seeneef alaabaa ol qabanneef rakkoon misoomaa hin furamu. Rakkoon hiyyummaa hin furamu. Rakkoon misoomaa akka furamu yoo ka barbaane taate imaammata diinagdee kan biyya keessaa biyya alaa kan qonnaa kan daldalaa ummata keenyaan malu dursa ummata keenyaaf kennu dursa ummataaf kennuu danda'u baafachuu danda'uudha qabnaa jechuudha. Imaammanni kun kamtu Oromoof ta'a kan jedhu filannoo kanarratti gadi dhiyaate mormitoonni hoogganoonni jiran hundumtuu kana godheetiin bishaan siif baasa rakkoo fayyaa sirraa fura hiyyummaa keessaa si baasa jedhanii uummata keenya agarsiisuu danda'uudha qabanii jechuudha. Imaammata misoomaa kan ummata kan saba keenya kan saba ollaa keenyaatiif ta'u baasuu danda'uudha qabnaa jechuudha. Filannoo kanarratti imaammata kamtu Oromoo ollaa isaatiif Itoophiyaadhaaf ta'u kan jedhu
dhiyaatee irratti himatamuu qaba, irratti dubbatamuu qaba, hojiidhaan immoo madaalamuu danda'uudha qaba jechuudha. Kan qabsoofne irra isin deebi'a. Kan qabsoofne bilisatti alaabaa qabannee Shaashamannee keessa Naqamtee keessa fiiguu qofaaf miti. Sun takka haara ittiin galfanne. Gara gallee garaan keenya duwwaa taanan. Gara gallee Oromoo waan taane qofaaf manneen kiraa keessa ari'amnaan. Finfinnee keessatti, Adaamaa keessatti. Sun bilisummaa miti jechuudha. Bilisummaa duubnisii qullaati. Kanaaf filannoo kana keessatti kan hirmaannuuf dursinee kan dubbachaa jirruufis filannoo fakkeessaa akka hin taane hagamta kan murteessaa akka ta'e sabni keenyas hoggansi bor biyya hogganuu barbaadus akka beekuuf jechuudha. Kana geenyati waan baay'ee nama qaanessu. Osoo isin jiraachuu baattanii abdii nama kutachiisu keessaa waggaa 150 nagaa dhabne qe'ee teenya irratti ajjeefamne har'as nagaa dhabuu keenya jechuudha. Baroota qabsoo san keessatti Oromoo miliyoona 50 keessaa 49 wareega godhee miliyoona 1 yoon bilisa baase waan takka hin gaabbuun ture. Har'a garuu namni tokko du'uun garaa na guba. Namni tokko. Har'a erga bineensa nama nyaata taraa nuti dabraa ture ofirraa kaafne booda. Erga masaraa mootummaa imaammanni fi tarsiimoon ajjeechaa nurratti itti bahaa ture san dhuunfannee boodallee namni keenya bakka hundatti ajjeefamaa jira jechuudha. Dogongora waltuffii bolola waggaa tokkoof dabre kana keessatti godhame irraa kan ka'e guyyaa irraa yeroo ammaa kana keessatti Wallaggaaf Gujii keessatti ilmaan Oromoo mootummaa taate ilmaan Oromoo riphee lolaa taate wal fixaa jirti jechuudha. Ummanni keenya bahaa gala yeroo itti dadhabe kana keessatti jirra jechuudha. Maaliif? Mootummaan ummataa waan hin jirreef. Ummanni Wallaggaa ummanni Gujii osoo mootummaa isaa filatee jiraate osoo bakka bu'aa tokko qabaatee jiraate lolli irraan godhamu. Paarlaamaa miseensi paarlaamaa baay'ee jira. Miseensi paarlaamaa takkaa dhageettanii bakka bu'aa Wallaggaa bakka bu'aa Gujii ka Booranaa lolli kun haa dhaabbatu jedhee ka paarlaamaa irratti dubbatu agartanii beeytanii. Hin filamne egaa nurratti fe'ame jechuudha. Kanaaf nu jidduttis nageenyi akka dhufuuf Oromiyaa keessa nageenyi akka dhufuuf mootummaanis nama akka hin ajjeefneef kan biraasis bosona seenee mootummaarra lola akka hin labsine yoo kan barbaannu taate filannoon ifaa bilisaa godhamee namni keenya nama isaa ta'u paartii isaa ta'u filachuun dirqama jechuudha. Kanaaf nageenya Oromiyaa keessaa eegsisuuf illee nageenya ummata keenyaa eegsisuuf illee wanni guddaan filannoo kanarratti warri nagaan barbaanne filannoo kana keessatti mo'achuu hin danda'an jechuudha. Nageenya akka ajandaatitti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وان جرجران نقبته تربيتي في تنماتي تو بكتك والنجاه إمامتي مريادتين قويا كنا صلاة نيتني دبرسون ندن دموان جانيف أكسن نيت أجيشو بربادتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adam Kabira sananu selasi fin niyat apa? Taran turan anille imama beki haji dah kaitan rupiah keturun sain. Mirkana narra balai sih man. Kanaf ofinu bulchufis misoma fis nagenya fis. Yeroo har'aatti Itoophiyaa keessatti rakkoo nageenyaa guddaa jira. Wal shakkii guddaa jira. Walitti gaarreeffannaa guddaa jira. Oromiyaa keessas Oromiyaa fi kanneen biroo keessas rakkoon jira. Dhagaa isinitti hima. Rakkoon nageenyaa naannolee jidduu jiru. Gartuulee sabaa jidduu jiru maddi isaa Finfinneedha. Maddi isaa hoggansa siyaasaati. Hoggansa siyaasaatitu akka kaleessaatitti
waan harree sirraasee irraa dargurraa fi mallasa irraa dhaale xiloo maalafitti amanee waan deemaa jiruuf dhagaya nuuf ummanni Amaaraa nagaa waliin qabnu waliin jiran hoggansa isaanii wajjin wal mormii ideoloojii garaagaraa qabnu ideoloojii wal nu lolchiisu miti garuu kakawwee walitti nu baasuu qabu miti garaagarummaa qabnu kana fakkeessanii diddibanii irra dabruuf yaaluudha garaagarummaa waan qabnuuf ummata waggaa dheeraadhaaf wal cinaa jiruuf daangaa dheeraa waliin qabuuf wal keessa jiraatu waan ta'eef humna gurguddaa lama gaanfa Afrikaa jiru waan ta'eef akkuma yeroo adda addaa jeetti hariiroon Amaaraaf Oromoo fafakkeessaanis addaan dhifuunis hin furamtu waliin gatta'anii mari'atanii dhimma seenaati irratti dhimma har'aati irratti dhimma boruuti irratti waliin mari'atanii dhugaa walitti himanii kijibaa wal garaa wal boqoysanii osoo hin taane furuudha gaafatti jechuudha kanaaf Oromiyaa jidduttis ollaa jidduttis Somaaliyaa wajjin furree jira rakkoo jiru maal jechaa turre rakkoon Somaaliyaaf Oromoo wayyaaniif abdiilee jechaa turre sheeyxana guddichaaf teqecha sheeyxan lamaan bukkaanaa ummanni nagaa walitti ta'ee jechuudha ummata Amaaraaf Oromoo jidduttis nageenya akka dhufu yoo ka barbaadamu taate Itoophiyaa durii deebisuudhaan hin taatu jechuudha Itoophiyaa boruun hundaaf taatu jaaruu qofaan kalees bifa adda addaan namni ol madeessee jira tokko cunqurfameera tokko maqaa isaatiin cunqursaan aangoorra tureera madaa kaleessaa san walitti tuttuquu osoo hin taane yoo danda'ame walii mari'atanii dhugaa walii galchanii dhiifama walii godhanii gara fuulduraa deemuudha borumtaan garuu waraqaa adiidha waliin jiraachuu yoo ka barbaannu taate waraqaa adii irratti kontraata waliin jiraachuu san waliin mallatteessina waliin barreessina wal hubachiifna jechuudha malee isaan shawwannee dabruudhaaf fafakkeessuudhaan isaan shawwadanii dabruudhaaf fafakkeessuudhaan abaddan hiriyaa waliin amanne malka malkatti wal kakachiifti kanaaf Oromiyaa keessatti mirgi ofii nuuf bulchuu ummata keenya akka dhufu yoo ka barbaadamu taate filannoo kanarratti alaamanaan hirmaachuun barbaachisaa ta'a jechuudha nu jidduttii fi ollaa keenya nageenya akka dhufu yoo ka barbaadamu taate filannoo kanarratti hirmaachuun barbaachisaadha jechuudha Itoophiyaa keessatti angafummaa qabsoo Oromootiin qabsoo sabaaf sablammoota biyyaatiin ummanni hiree murteeffannaa isaa akka mirkaneeffatu qe'ee irratti ufi akka uf bulchu akka reefu jennetti ufi akka bulchu akka jennu nama ofii filateen seera ofii tumateen akka biyyaatti immoo seera waloon tumateen mana waloon jaarrateen waan qabu gumaachee waan isaan malu qooddatee akka jiraatuuf filannoo itti aanu kana keessatti waan lama qofa filannoon kan jiraatu humnoota mirga hiree murteeffannaa ummatoota mirga ofiin of bulchuu fi biyya waliin bulchuu ummatoota humnoota sirna federaalismii sabdaneessatti amananii fi humnoota sabaaf sablammoota cafallaqanii maqaa adda addaatiin daakanii olaantummaa garee tokko Itoophiyaa dullatti burcuqqoo haaraan warra fiduu barbaadu jidduutti jechuun filannoon kan godhamu kanarratti ani isinitti hima gaafa walitti deebinu hin beeknu gabrummaan amma booda deebitu ta kaleessaan taatu cabni amma booda deebi'u ta amma boodaan taatu jechuudha kanaaf erga filannoodha jedhame mariin furreennaan erga filannoodha jedhame ummanni haa murteessu erga jedhame humna guutuudhaan tokkummaadhaan wal hubannaadhaan filannootti seenuuf deemna jechuudha filannoo kana keessatti akka tokko abdatutti chirichaaroodhaan hin seennu tokkummaadhaan seenna jechuudha dhaabni Oromoo jiru hundi hoggansi Oromoo jiru hundi dantaa Oromoo dursee wal kabajee qooda waliif kennee ejjennoon Oromoo waggaa 50 ittiin qabsaa ture ideoloojiin Oromoo kaleessa ittiin qabsaa ture kumaatamaan itti wareege suni riifarandamiidhaaf dhiyaata jechuudha filannoo kanarratti dogongora turre kaleessa gowwaa turre akraarii turre akka isaan jedhanitti ashabbaarii turre tiraayibalistii turre xabbaabii turre moo sabboontota ka ofii kennuu didee ka ormaa kabaju turre filannoo kanarratti ummanni Oromoo murteessuu qaba jechuudha
filannoo kanarratti sabaaf sablammoonni biyya isaanii murteessuu danda'uu qabaa jechuudha. Kanammoo cal'ifnee ittiin deemu. Tarsiimoo lafa kaannee jirra jechuudha. Sirriitti itti qophoofnee jirra jechuudha. Tokkummaa qofaan ittiin deemu. The best and brightest of the Oromos. The best and brightest of Oromos. Ilmeen Oromoo, hayyuun Oromoo, xiqqaa guddaan Oromoo filannoo kana keessatti ni hirmaataa jechuudha. Dhugaa Oromoo arraba wal dhayaadhaan osoo hin ta'in, arraba kijibaatiif fakkeessuudhaan osoo hin ta'in, qoma dhayatee sirriitti bareechee firaa fi alagaaf illee ni ibsaa jechuudha. San qofaa miti. Hattuu korojoo bitattee ol baatuun osoo hin ta'in, hattuu ormi nurratti shuumuun osoo hin ta'in, ilma haadha abbaan eebbise dhaqee sagalee keessan fudhatee filamaa jechuudha. Yeroo baay'ee waan jedhamu jira. Hagarraa Baaroo Tumsaa isaa taatu, Nadhii Gammadaa isaa taatu, Hayilee Fidaa isaa taatu, namni naa qabsaayii jedhee erge hin jiru. Namni sagalee kenneefi erge nu erge hin jiru. Ofirratti fudhannetti uummata Oromootiif dubbannaa jenna. Kaleessa irraa hanga irratti maal nuun jedhan? Abaawoon uummata Oromoo bakka hin bu'u, Kaafaawwan uummata Oromoo bakka hin bu'u, Baaroon bakka hin bu'u, Jamaan Roobalee bakka hin bu'u jechaa turan. Dhugaa sagaleen nuun kennine bakka isin hin buune. Ofirratti fudhannee isinii qabsoofne malee. Har'a garuu hiree qabaachuuf deemtan. Namoonni isaan jibban, dhaabni isaan jibban, dhaabbileen isaan jibban. Dhugama bakka isin bu'an moo hin bu'anii gabbootanii korojoon ka bakka nun buune gabbuuftanii ka bakka isin bu'u ol baaftanii jechuudha. Har'a haga feenellee isiniif laalannu, haga feenellee jaalala isiniif qabnu. Hamma feenes dhugaa keessan beeynu bakka bu'ummaa keessan hin qabnu jechuudha. Uf bakka buufne malee isin bakka nun buufan. Filannoo itti aanu kanarratti nama isinii ta'u, ilaalcha isinii ta'u, ajandaa isinii ta'u, imaammata isinii ta'u bakka buufattan. Erga bakka nu buufattanii booda uf duuba laallu jechuudha. Nama tokkoof illee hin argamnu. Isiniif Rabbi qofaaf ergamna jechuu gaafas. Kanaaf ammoo qooma dhayannee daangaa keessan akka eegsifnuuf, mirga keessan akka falminuuf, imaammata keessan akka imaammata isiniif ta'u isinitti dhiyeessine hojiitti akka hiiknuuf humnaanis, eebbaanis, deeggarsaanis nama naa ta'a jettan bira dhaabbadhaa. Hin irraanfatina. Filannoon itti aanu kun jallannaan jallaatu sin bulcha. Ifii dadhabanii Rabbis ormas hin sababan. Kanaaf Oromoon ka biyya keessas kan biyya alaas jiru filannoodhaaf qophaa'a. Filannoon hanga dhufutti nagaa tasgabbeessuu barbaachisa. Sababa barbaaddatanii jeequmsa uumanii biyya akka hin diigneef ummanni keenya tasgabbaa'ee wallallaalee keessattuu qeerroon keenya hayyuun keenya ka ummata kana jaalattu dhaabattee paartiin kun kana balleesse abalu kana balleesse haga irraa ka jette ni gahaa jechuudha. Tolchitee agarsiisuu danda'uu qabda. Aangoo qabachuudha qabda jechuudha. Aangoo qabachuu immoo ummata keessatti geessitee ummanni kee si muuduu danda'uudha qaba jechuudha. Warra siyaatan yaadni qabannee deemaa jirru kana. Yaadni qabannee deemaa jirru immoo qabatamatti Oromiyaa keessatti hojiitti akka hiikamu. Ummanni keenya yeroo duraatiif qabsoo addaa waggaa 50 booda mootummaa ofii filateen seera ofii tumateen akka bulu. Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammoota ollaa jiraniin wal kabaje wal hubatee sirna federaalizimii sirna dimokiraatawaa of keessaa qabu. Nus isaanis ollaanis qe'ee ofii irratti of bulchee daangaa ofii irra waliin daldalee walakkaa biyyaatitti immoo biyya waliin bulchee ittiin jiraatu jaaruudhaaf duula eegallee jirra. Duula kana nu bira dhaabbadha, nu cinaa dhaabbadha, nu gargaara. Dhumarratti akkuma kaleessa geetan nama keessan jaaladaa orman jibbina. Biyya teessaniif falmadhaa biyya namaan weerarina. Keessattuu isin warri daasporaa ummanni kiyya ka keessa guddate afroo xiqqaa tokkoon hin dhufe. Wanni ani isinitti himu har'a warri nu mo'achuu barbaadu sabaaf sablammii walitti nu buusuu barbaada. Warri gurmeessanii as ergan kun
kijiba itti himanii Oromiyaa keessatti namni Oromoo masgiida waan gubuuf hin qabu. Masgiida nu jaarranne akkamitti gubnu? Bataskaana gubnu hin qabnu. Bataskaana nu jaarranne. Arsiif Baaleef Shawaa keessatti bataskaana nu jaarre namni nu jaarre. Waan qabeenya keenyan jaarranne waan obboleeyyan keenya keessatti Rabbi kadhatan wanni gubnuuf hin jirru jechuudha. Sun diina. Sun diina kan amantiitu. Kanaaf warra amantiin nama walitti buusuu barbaadu. Warra gosaan walitti sin buusuu barbaadu. Warra sabaaf sablammii walitti sin buusuu barbaadu. Ilma haateetis yoo taate baqadhu ofirraa fageessi. Diini qeerroo kana akka lafa badu way barbaaddanii. Oromiyaan hiyyummaa keessa akka baatu barbaaddanii. Doofaaf gowwaan biyya saamee biyya gurguratee nama hidhuu jala akka baanu barbaaddanii. Wanni guddaan isinirraa barbaannu deeggarsi guddaan isinirraa barbaannu mallaqaa miti. Deeggarsi guddaan isinirraa barbaannu harka nuu dha'uu miti. In fact sagalee nuu kennuu miti. Deeggarsi guddaan nu isinirraa gaafannu sabaaf sablammoota biyya keenyaatiin akka wal dandeettan. Sabaaf sablammoota ummata naannoo keenya jiruun Oromiyaan biyya sabaaf sablammootaati. Qee Oromoo haa taatu malee akka malee nutti galee nu waliin ka jiraatu miskiinni nu wajjin qotatu kan wajjin nagadatu ka har'aa gabuu yoo bule boru wajjin nyaatu ka irraa ergifannu irraa liqeeffannu waan nu godhe tokko hin qabu jechuudha. Zabana Hayila Sillaasee maqaa Amaaraatiin saamamaa turre. Zabana Wayyaanee maqaa Tigreetiin saamamaa turre. Miskiinni Tigree garuu hiyyeessa nagayaan jiraata. Miskiinni Amaaraa garuu nagayaan nu wajjin jiraata. Nu ka qabsoofne miskiina irratti miti. Cunqurfamaa akka kenna irratti miti. Cunqursitoota maqaa sabaatiin gita jaarratanii uummata fixan waan taateef. Wanni ani isinitti waa'ee waaddu kana maqaa na balleessanii miti kanneen waa'ee waaddu beeka. Warra nu abaaruuf miti. Ijoollee dhumte saniif. Obboleeyyan teenya warra eegamte saniif. Maaliif? Warri sirna cunqursaa haaraa ijaaruu barbaadu. Warri abbaa irree ta'ee biyya san ammallee dhiitee bulchuu barbaadu tooftaan isaanii tama duri dulloomtu shamtu ta biraan qabdu. Sabaaf sablammii walitti naquudha. Amantii walitti buusuudha. Ummata qoqqooduudha. Ummanni keenya qoqqoodamuu hin qabu. Ummanni keenya tokkummaasaa nageenya wal kabajaasaa hanga eeggatetti gidaarri itti buunee hin baqaysine tokko hin jiru. Kanaaf yaa ummata siyaatan keessattuu ijoolleen sooshaal miidiyaa irra jirtan aaranii afaan butanii waan hin taane afaan keessanii akka hin baafne. Ummanni Oromoo akka sabaatti nama tokkollee diina hin qabu jechuudha. Nuyi diinni keenya sirna cunqursaati. Sirna cunqursaa tokko ofirraa kuufnifnee jirra. Ka ol ba'u boliita tullee miila qabnee gadi buufna. Sirna dimokiraasii sirna gadaa gadi dhaabna. Nagaan naa tura. No. Hayyee ulfaadhu jiraadhu umriin yaa keessattuu warri ala dhaabattanii iskriina onlaayiniidhaan laalaa jirtan dhiifama guddaa isiniin jenna bakkatu nu dhiphatee danda'a ka namni qabsoo kana olu lubbuu wareegee waa hedduu keessa dabraa jira. Kanaafuu dhiifama isiniin jenna. Mee yeroo tokko maal jettaniin amma asi aanee walaloo ibidda fakkaatu wayii isinii fide. Mucayyoo bareedanisii Roozaa waan jedhu Usaha kita sehingga kita mana beeka. Tapi jangan bodoh gabune uji, reve diseño uji, kada uji reve diseño rame, just bare itu sana kene.
Oromootiin baga nagaan dhuftan isin jecha. Itti aansuudhaan mata duree walaloon kiyyaa hayyuuf goota sabaa jetti. Hayyuuf goota sabaa Oromoon abdatu isa fago. Hayyuuf goota sabaa Oromoon abdatu qaroo ijji isaa fagootti waa agartu motora qabsoo keenyaa karaa fagoo deemtee si'aatiin Waashingtan baga nagaan dhuftee si'aatiin Waashingtan baga nagaan dhuftee qabsoo hadhooftuu gootee diina konkee qabdee 4 kiiloo yaaftee wayyaanee humnaan dhibdee tarsiimoon masaktee asiin nu geette kunoo Oromoof Oromiyaa labsite hinjifannoo Oromoof Oromiyaa labsite hinjifannoo. Mootummaa gabroonfataa hidhate qawwee baraa miidiyaa hawaasaatiin itti cufsisiistee karaa bahaa gala dhoogitee gara maraan cinkitee galata qeerroof qarree maqalee nurraa galchite galata qeerroof qarree maqalee nurraa galchite. Galata kee himuuf jecha na diqqaataa Jawaar abbaa dhugaa wardiyyaa uummataa takkaan sobdee hin beektu dhugaa qabattee duuta faayidaaf hin bitamtu dhugaa qabattee duuta faayidaaf hin bitamtu. Kanaaf si faarsa hunduu maqaa kan kee waamee jiraarii namni akka kee uummataan jaalatamee nu qajeelchisee jirta karaa nu qajeelchisee jirta haqqiif daandii sirrii dursitee nu mul'ifta siin fashalaa sirrii dursitee nu mul'ista siin fashalaa shirrii. Kabajaa nutti hortee diina keenya cabsitee dirree siyaasaa irratti diimokiraasii labsitee sirna bara durii isa du'aa ta'e isa jallaan keenya ispoonsara ta'ee gadi baatee mormattee karoora alagaa waan Oromoof hin taane situ dursee argaa waan Oromoof hin taane situ dursee argaa. Diinni si ajjeesu wal ta'e alaamana halkaniin si miidhu inni fudhate amaanaa yaalii guddoo godhe kiyyoof siif kayyeesse guyyaan kan keen geenye rabbiin fashaleesse guyyaan kan keen geenye rabbiin fashaleesse. Hamtuutii dhageenyaan rifate uummanni kallattii hundaan bahee siif birmate kallattii hundaan bahee Oromoo siif birmate qarreef qeerroon marti tokkummaan hiriiree dabaaf shirna darrii mormate mukkuree dabaaf shirna darrii mormate mukkuree. Yaaliin siin jalqabee hidda fageeffatee lubbuu barataa keenyaa nafxanyaa galaafattee ilmoon haadha biraa barnootaaf manaa baatee osoo haati hin dhageenye reeffaan dhufte deebitee osoo haati hin dhageenye reeffaan dhufte deebitee. Lubbuun nama keenyaa tasa badaa jira gara maatii nuu galchaa ilmaan keenya hadaraa yoo lubbuun jiraatte ijoolleen baratti Gondar Bahaa Gaarii wardiyyaa keessatti nyaataaf bishaan dhabdee ilmoon koodhumaa jirti nyaataaf bishaan dhabdee ilmoon koodhumaa jirti. Filannoo hirmaachuu murteen murseessisee sirrii fi waayitawaa dhugaa nu boonsisee ummata yaadaa jiru karaa jidduu dhaabbatee kabajaa nuuf qabdu hadhas mirkaneessisee kabajaa nuuf qabdu hadhas mirkaneessisee. Onnee Oromoo jirta hin shakkiin waan takkaa deemi si faana jirra furtuun aangoo nu harkaa paartii maqaa Oromoo bakka baay'ee wal hiree walitti nu beeksika nu jabeessi irree walitti nu beeksika nu jabeessi irree. Galatooma walaloo kiyya fixadhee jira Jawaar hedduu si jaalannaa nuuf jiraadhu umrii guutuu siif hawwinaa galatooma hundi keessanuu. Hamlee. Asistan sudah guyyaa xiiqiiti guyyaa qabasiyaatiin dhiifaaf afisa tufa Muhammad Siwaqo Ordu Badara Ordu
akkana kawan haadha fudhanii fardi wallaal jedhanii moowwan koraa fudhanii fardi wallaal jedhan. Yaa asikamu namoota jajjaba gubbaa kana ol baasuuf deeman isaan ammoo hamlee oo'annaa simatan. Sheeka keenya imaama jaalatama Sheek Naziir. Obbo yookaan Haaj Adam Dawira. Laifi nama orang laifi teknologi ada orang nama huji gratis ini. Bila terbuat buku baru, karena hujan bila ada orang ada ini. Jijirama, maras jijirama, jijirama, urus jijirama. Nunje cairo di nama jijirama, kafanuf kaya wang kabatama. Jijirama, maras jijirama, jijirama, urus jijirama. Nunje cairo di nama jijirama, kafanuf kaya wang kabatama. بشرني قلت ما قري بشرني قلت ما قري يوم دي نفخنتي أبا كرف كري يوم دي نفخنتي أبا كرف كري أنتني تو أسير بشوفك ففتي أنتني تو أسيب بشوفك ففتي ميلالا كوبا إفكار ستي إفو ما بفكرتي يا خموخة قرتي إفو ما بفكرتي يا خموخة قرتي ميلالا إفي قد مرتي Jawar ifasaba dam sudah ifraki